Subhanallah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ خينيا، شيخ جمال، شيخ كيرونا، akkasuma sheekha bakka hunda jechuu dandeenya. Galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jenna. Dhaamsa bareedaa hammate, dhaamsa keenya, dhaamsa nu laallatu nu dabarsanii, nutilleen akkasuma nuti hangatti jirru kana amma kaariin keenya guddaan gaafa eegalurraa eegalle hanga arra geenyutti sheekan keenya kana isaan duubaa takkaa waan sossoonellee waan qabnu, inshaallah fuuldurallee isaanuma kana wajjin sosso'uu teenya, waan ja'aanuun ja'an jechaa, waan dhiisaanuun ja'an dhiisaati akkasitti tarkaanfannaa. Akkasuma ta'uu qabaa, hanuma karaan sirriidha. Warra kitaaba beeku wajjini wanni ati ibsuu deemtu diin waan ta'echa, diin warra diin beeku mari'achaati ha dalagamu. Akkasuma ta'uu qaba, warri nashiidaa fi waan san fakkaatu dalagu hundinuu dhaamsa bareedaa nu dhaamani, Abdallahi. Wallahi yaada bareedaadha. Yaadaan naa dhufe dhugaadha, nuti ulamaa'iidhaan mari'annee garsiisaatuma hamilma isaaniitiin as geenye. Akkasuma wajjinuu yoo fakkeenyaaf dogoggorree jiraate, nuufi kan fakkaatus erga amantii keessatti yoo dogoggorree jiraate, gamanumaan dhiifama isin gaafannaa, sirreeffadhaadha. Akkasi, dhiifamni qofti gayaa miti, sirraa'uu qabdi. Yaadachuu qabna. Akkas, inshaallah, galatoomaa. Sagantaan itti aantuu geerarsa tokkoon qaba. Hayya boo. Aboo, subhanallah, obboleessoo Ramadaana. Laga laga yaamani Ramadaanni biyya bar waan namaa. Akkas hin jenne bar, Ramadaana bar, Ramadaanni hoggaa soomanan mallattoo namarra mul'ata. Fakkeenya wantu uumama keeti moo haqa keeti moo haqa namaati moo akkasitti dabarsuu dirqama Abbaa beekte. gaafachuudhaan maaltu isin geessin? Abbaa gaafachuun wanni waa takka katabbiin irra hin jirtu, akkanumaa harkanne nuti waan jenne jechuun deemna. Abbaan ta'ee nuti Haya baqa. Teenyaas keessa Haya jiru. Anumaan jiin ani jee baqa. Gabanumaan Abdallah Ahmad Ibrahim saahiba kiyyaa nashiidaa baranaatirraa qancaphu godhee hanga takka isin dhageessisaa. Nashiidaan dubarratti shidamaadha, sagalee isaaniitiin jalaa farsaadha, akkasitti dhageeffattanii inshaallah ittiin booharaa, ittiin gammadaa isinin jenna. Abdallahiin akkamitti? Isha keessa bas jirtan? Akkasii bayyee. Abdallah wajjin turtii gaarii. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Akkam, homaa jejjettanii mi? Eh? Kumsa isin biraa dhoo? Hayya gaa, nashiidaan dubaraa isin baramti. Bismillahirrahmanirrahim. Najash, Najash. رب القدوس إله الأولين والآخرين، إسلام ما نبرافته ربنا ملا نبيتي فيه ملا نبي موسى قرى إبراهيم بقرى نبي عيسى عليهم السلام، أنبياء كل إسا شوف أنبياء داخل قرى نساء نبي محمد إن بودير كماسا ragaan dubbii kanaa isin bira cimisa, kitaabni keessan isinii badda baasa, ambiyaan hundinuuf islaama ta'uusaa. Kootu yaa obboleessaa, dhugaan jirtu tana, islaamummaa nu baraafte radinaa. Gadaan jaahiliyyaa meeqamtu kan caalaa, gosti qureeshiidha akkas turte gaafa wallaalaa, addaan hin filanii waan haraamaa balaala. Daa'imni dhalatuuf irraa adda laalaa, yoo dubri dhalateef jirtu dhawwaala. Yoo dubri dhalateef jirtu dhawwaala, xiqqeenya kamiitu mee waan kana caala. Tanaaf Rabbii Muhammad ergate nabiyyicha caala. Bargadaan jaahilaa hongi isaa salphina, islaamummaa nu baraafte radinaa. Hordoftoota nabii kan gammoojjii baddaa, isin naafaa gahuu tolli Rabbii guddaa. Assalaamu alaikum, fayyuma naaf qabda, fayya qabdaa jennee wal gaafachuun aadaa malee fayyaan qabnu keessi keenya madaa. Laalaa foon kiyyaatiin osoo hin jiru. Aadaa musiibaan nu buute balaan taaniin adda. Rasuula kootu qabe kunoo tanaan gaddaa, yaa Rabbi rabbuus rahmata kee guddaa, haala nabii keenyaan raawwatu kufu barbaada. Ruuhiin teenya fidaa rasuulaaf dursinaa, islaamummaa nu badhaafte radiinaa. Yaa kan islaamummaa halaalatti dheeysu, aan amantii teessan si duraa dheeyfessu, waan takkaan siif dhaamaa gurraan na dhageessu, dhiifama naaf godhii wanni si dandeessu, nuti musliimoota kadda nu taasisu. Nuti muslimtoota kadda nu taasisu, ambiyoota rabbii hunda kan dhugoomsu, kan jalqabaa nuyi Muhammad qudusu, rabbiin rahmata isaa cufatti haaromsu. Muslima ta'uu hin dandeessu ambiyaa tokko morminaan, islaamummaa nu badhaafte radiinaa. Gama ergaa kiyyaa yoon deebi'u fuulaa, wanniin irraa dubbadhu akhlaaqa rasuulaa, ifkaanfachaatumaan dhufe ibsi gaala. Deebiin dubbii kanaa kan laalu rijaalaa, obsuun dadhabadhe keessa kiyya laala. Obsuun dadhabadhe keessa kiyya laala, beekaa tolchii amriin kun si laala. Haala nabii rabbii leenca ija fuula. Irra buusi ya Allah tolan dhumne sana, islaamummaa nu badhaafte radiinaa. يا رب القدوس إله الأولين والآخرين، إسلامummaa nu badhaafte radiinaa. Namuu waan danda'u hongee isaa haa bahu. Diin keenya akkas malee galma baanu gahu, dhiira ta'uu baanu sitti fakkaachuu danda'uun sanuu dhiirummaadha isin naaf haa gahu. Hassaan ibnu Saabit radiyallahu anhu. Hassaan ibnu Saabit radiyallahu anhu shi'irii isaati nabii rabbiitiif fidaa ta'u. Namuu haa dhagahu beeyti Hassaan tana, islaamummaa nu badhaafte radiinaa. هجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء. هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيبته الوفاء، فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وكاء. تكلت بنيتي لم تروها تثير النقى من كنفيك داي، يبارين العينة مصعدات على أكتافها الأسل الظماء، تظل جيادنا متمطرات تلطمهن بالخمر النساء. فإن أردتم عنا اعتبرنا وكان الفتح وانكشف الغطاء، وإلا فاصبروا لاضطراب يوم يعز الله فيه من يشاء. وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق ليس له خفاء، وقال الله قد يسرت جندا هم الأنصار عضة واللقاء، يلاقي كل يوم من معده سباب أو قتال أو هجاء، فمن يهدو رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء. وجبريل رسول الله فينا وروح القدس ليس له كفاء. رب القدوس إله الأولين والآخرين، إسلامummaa nu badhaafte radiinaa. Munshidoonni keenya dirqamni kee maali? Hassaan ibnu Saabit qabda barnootanii, waan rabbiin siif kanneen diin rabbii siif toli. Diiniif maaliin godhee if gaafadhu laalii, diiniif maaliin godhee if gaafadhu laalii. Oltu walii galii gahee teenya baana, islaamummaa nu badhaafte radiinaa.